العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبليك يا الإسلام. Akkuma duba gartee kaleessa sagantaa bareedduu miidheeytuu jalqabnetti duba gartee inshaa Allah itti fufnaa jechuudha. Saniis waa'ee maaliitii yoo kan jennu taate, waa'ee duba gartee seenaa ummata islaamaati. Waa'ee duba gartee taarifa islaamaatii jechuudha. Kaleessa duba gartee taarifa islaamaa Nabi Muhammad irraa alayhi salaatu wassalaam du'a isaaniitirraa duba gartee jalqabnee xiqqashoo oofne. Arraan tana ammoo duba gartee xiqqashoo ammaas if booda deebinee seenaa duba gartee nama tokkooti dubbachuu barbaada. Dirqama duba gartee nurratti tahe seenaa nama sanii dubbachuun. Maaliif dirqama nurratti tahe? Takkaffaa, duba gartee nama irra kutuu hin taane. Lammeessaa, nama duba gartee yeroo ammaan tanaa keessattis ta'e fuulduraafillee fakkaataan isaa argamuuf hin teenye. Sadeessaa, duba gartee akkasumatti shamarran islaamaa seenaa islaamaa kana keessatti bakkaa fi sadarkaa isaan qaban, darajaa isaan qaban, kabajaa isaan qaban garsiisuudhaaf waan ja'urra dhaabbanneefi jechuudha. Seenaan nama saniis eenyu jennaan, arraan tana duba gartee fedhinnaa Rabbii guddaatiin haadha teenya, haadha mu'mintoota, Khadiijatu bintu Khuwaylid، أول من أسلم على الإطلاق على نبينا صلى الله عليه وسلم. Waliigaltee ummata islaamaatii fi waliigaltee ulamaa islaamaa irratti kan hundinuu irratti waliigalan, isiin nama duba gartee dura dursoo islaamummaa tana qeebale tahuu isii duba gartee kan ulamaan islaamaatii fi ummanni islaamaatilleen irratti waliif galan, duba gartee isii tanarraa dubbachuu barbaada. Kuni duba gartee wanni nama agarsiisu maali? Isiin dura dursoo islaamummaa tana ummata hunda dura qeebaluun shamarran keenya, haawwan keenya, obboleeyyan keenya, haadhotiin keenya islaamummaa tana keessatti duba gartee bakka guddoo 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 qabaachuu isaanii agarsiisaa jechuudha. Mee dura osoon fi waa'ee isiititti hin seenne, Khadiijaan gosti isiitii fi gosti Rasuulaa Qashu alayhi salaatu wassalaam walitti dhihaatan. خديجة بنت خويلد ابن أسد ابن عبد العزى ابن قصي ابن كلاب ابن مرة ابن كعب. أما لا سيرت له الضفة. خديجة بنت خويلد ابن أسد ابن عبد العزى ابن قصي ابن كلاب ابن مرة ابن كعب ابن لؤي. ما كس هاي gosta nabiyyi keenyaati wajjin alayhi salaatu wasalaam bakka walitti itti dhufanii jira. Muhammad sallallahu alayhi wasallam ibnu Abdillah ibnu Abdil Muttalib ibnu Haashim ibnu Abdi Manaaf ibnu Qusay, abbaa shanaffaa irratti walitti dhufanii jechuudha. Kanaaf duba gartee Khadiijaan duba gartee Rasuulaan jechuu turteen alayhi salaatu wassalaam yabna ammii, yaa ilma adeera kiyyaati jechuu turteen. Abbaa shanaffaa irratti walii galan. Khadiijatu bintu Khuwaylid ibnu Asad ibnu Abdil Uzza ibnu Qusay. Rasuula fudhatte, Muhammad ibnu Abdillah ibnu Abdil Muttalib ibnu Haashim ibnu Abdi Manaaf ibnu Qusay. Bakka Qusay jedhu sanitti duba gartee walitti dhihaachuu turanii. Khadiijaa kana duba gartee maal jedhan ulamaan? Hadiisa tokko keessatti Rasuulli dubbatee alayhi salaatu wassalaam, tunkaxu lmar'atu liarba'in, intalti dhalaa takka wanni isii barbaadaniif waa afuriif barbaadamtii dhalaan. Lidiinihaa, diin qabaachuu isiitiif barbaadamti. Walinasabihaa, intala duba gartee gosa guddoo takka, gosa beekamtuu taate qabaachuu isiitiif barbaadamti. Walimaalihaa, qabeenya qabaachuu isiitiif barbaadamti. Walijamaalihaa, bareedina isiitiif barbaadamti. Dhalaa wahuma afuran kana qabdi. That's it. Waan kana afuran kana achitti waa takka illee duba gartee wanta isaan qabdu hin jirtu. Duuba maal ja'an mu'arriktoonni warri taarika Islaamaa odeessu? Khadiijaa Rabbiin dalagaa toltuu isii irraa haa jaalatu, waan afuran kanaatiitu irratti waliif galee jedhan. Yoo diinaan dhufte, nama dura dursoo Rasuula irratti amane alayhi salaatu wassalaam, ilaa hanga Rabbiin osoo duniyaarra jirtuu duba gartee jannataan gammachiisa. Takka amantiin ilaa sadarkaa sanii qabdi. Bareedinaan yoo kan dhuftu taate, osoo Rasuulli alayhi salaatu wasalaam isii tana hin fuudhin, ummanni Arabaa babbeekamoon, shabaabni ala warri jeequn isii barbaadu turan. Yoo gosaan dhufte, gosa beekamtuudha. Shanyiin irra caaltuun shanyii yoo jiraate, shanyii Rasuulaati alayhi salaatu wasalaam. Oromoon galiin baran shanyii kee shanyii Rasuulaati galtii jette alayhi salaatu wasalaam. San maali? Gosti Rasuulaa gosa beekamtuu tahuu isiitirraa kan ka'e. Namni tokko gosa bareedduu numa hima. Afureessoo, walijamaalihaa, bareedinaas yoo bareedinaatii namni isiirra bareedu hin jiru jaan. Khadiijaa Rabbiin dalagaa toltuu isii irraa haa jaallatu. Waan afuran kanaatiitu duba gartee Khadiijaa irratti walitti qabame. Khadiijaan duba gartee kana daran wanni isii boonsu yoo jiraate, aqlii isii. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sammuu dhiiraaf kanne isiif kanne. Hedduu nama smartiidha, hedduu nama aqlii qabu, aqlii haqaa fi baaxil ittiin adda baafachuu dandeesse Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isiif kanne. Bakka ilmi jirra. Khadiijaan duba gartee Rasuula dura alayhi salaatu wassalaam. Khadiijaan heerumtee jirti Rasuula dura? Eenyu naa deebisan? Heerumtee jirti? Maasha Allah. Namni Takkumaan beeka, Abii Haala Fajaanii. Abii Haala. Kabiraatoo shamarran keenya mee tattaafattanii? Hayyee. Khadiijaan Rasuula dura alayhi salaatu wassalaam heerumtee turte. Tokkoffaa, akkuma Ustaad Ibsaan je'ee, Abii Haala ibnu Abii Haala Annabbaash jaaniin. Abii Haala ibnu Abii Haala Annabaash, nama akkas jedhamu heerumte. Lammeessaa, Atiiq ibnu Aaciz Almakhzuumii. Atiiq ibnu Aaciz Almakhzuumii. Jara lameen kana duba gartee Khadiijaan heerumte Rasuula dura alayhi salaatu wassalaam. Nama duba gartee Abii Haalaa ja'amurraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ilmaan lama kanneefi. Tokkoffaan duba gartee Hind ibnu Abii Haalaa nama ja'amuu fi duba gartee akkasumatti Hanad nama ja'amu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kanneefi. Nama duba gartee Atiiq ibnu Aa'id ja'amurraa Rabbiin gurbaa tokko kanneef, nama maqaan isaa Hind ibnu Aa'iz ja'amu duba gartee kanneef. Bakka duraa sana Hind ibnu Abii Haalaa fi Haala ibnu Abii Haalaa nama ja'amu kanneef. Nama Hind Abii Haalaa irraa jechuudha. Atiiq irraa immoo Hind ibnu Atiiq kanneef jechuudha. Rasuula dura alayhi salaatu wasalaam nama lama heerumte, ilmaan sadii qabaachuu turte jedhan duba gartee Khadiijaan. طيب، Rasuul sallallahu alayhi wasallam osoo haala kanaan jirtuuti duba gartee Khadiijaa qabu. La waan inni kun bakka tana hikmaa ajaa'ibaatitu jira jaan ulamaan. Hikmaan bakka tana jirtu maali? Namtichi kun ergamaadha. La macsuum, tiifama Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa samiirraa isa tiisa. San dura Qureeshii da'waa gootu tana nurraa dhaabi, yoo qabeenya feetee qabeenya keenyaa oli si kanan, tujjaara keenya si godhan takka. Yoo aangoo feete boo damiina keenya si godhanna, mootummaa keenya si godhan. Yoo wanni ati dhufteen tuni jaalala dhalaa kan qabaattu taate, dhalaa Qureeshii keessaa ta ana jette ta feete si fuusisnaa filadhu jaanii. Ati amma namni tokko dhufee yoo choice kana si kanne, maaltu hafa kanaati? Aangoo maashaa Allah, qabeenyi maashaa Allah, dhalaas bareedduu ta feete luqqistee deemtaan filattee, tana, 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 takka qofaa beesaa beeku, ta feete filattee deemtaan. Kana achi banan nama waan kanaan itti dhufte abbaa fedhe waan fedhe dhiisee ni deema. Waan fedhe lafa si hayin deema namni sana. Rasuul sallallahu alayhi wasallam mawqifa akkasii san dide duba. Waan dila kanaan itti dhufanii ergamaa haqaa ta'uusaa mirkaneessa alayhi wasallam. Lakki, kaayyoo biraa qaba Rasuulli alayhi wasallam. Namtichi waan dila san dide, Rasuul sallallahu alayhi wasallam deebi'ee intala isa dura jaarsa lama heerume. Ilmaan sadii qabdu isaaf ammoo jaartii duraa. Haadhi hikma akka ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam aangoodhaaf bolola aangoo hin qabaanne. Akka ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam bolola maallaqaa hin qabaanne. Akka Rasuul sallallahu alayhi wasallam iban bolola dhalaa illee hin qabaanne si garsiisa. Bakka tanatti wanti takka sammuu tee keessatti uumamuu hin danda'u. Rasuul sallallahu alayhi wasallam haadha warraa meeqa qaba? Ha? Mee eenyu deebisa? Rasuul sallallahu alayhi wasallam haadha warraa meeqa qaba? Sagal. Gaafa addunyaa irraa deemu sagal dhiisee hafe Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Inni immoo 11 qaba jedha. Riwaayaan biraatis 13 ta jettu jira, 12 ta jettus ni jirti ammoo 11 qaba Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Tayyib, eega Rasuulli sallallahu alaihi wasallam jaalala dhalaa hin qabu kan jettu taate, dhalaaf bololuu hin qabu kan jettu taate maaliif 11 fuute? Hikmaatu jira. Rasuul sallallahu aleyhi wasallam kun dura isaaf khaassi. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala isa qofaafi hayyame. Dhiira biraa Rabbiin afuruma hayyameef. Si galtee afuruma hayyameef ammoo isa qofa khaassi 11 fuudhe Rasuul sallallahu aleyhi wasallam. Hundaahuu waan fuudheef qaba. Garii gandi tokko gizee isa darare, fakkeenyaaf aadaa Arabaa keessatti wanni beekamu soddaa kana hedduu kabajan Arabni. Oromoon teenyaa jettee jirti soddaan sodaadhaa jette Oromoon gizee dubbattu. Akkasii miti. Nama soddaa kana hedduu hedduu kabaja Arabni. Fakkeenyaaf sii fi namticha tokko jidduu adawwummaan hamtuun Jibbaan baddu yoo jiraatte, guyyaa keessaa gosa namticha sanii takkaa fira namticha saniitirraa yoo ati intala kan fuutu taate, guyyaa sanirraa eegalee darbii bu'e nageenyi bu'e. Gaafa Rasuul sallallahu alaihi wasallam da'waa kana amantii bareedduu tanatti nama galchuudhaaf duba gartee da'waa godhaa turan, shamarran garii duba gartee waan akkasiitii fi duba gartee Rasuul sallallahu alaihi wasallam dhaqeetii keessaa fuudhe. Gosti Rasuula jibbaa turte sana alayhi salaam sababaa Rasuulli alayhi salaam intala isaanii keessaa fuudheef jecha nagaya kannaniifi islaamummaa seenan. Kaayyoo wannummaa Rasuul sallallahu alayhi wasallam godhaa ture hunda yoo takka takkaan jala deemtee ilaalte Rasuul sallallahu alayhi wasallam fedhinnaa lubbuu ifii guuttachuu takka ifii gammaduu osoo hin tahin bu'aa amantii Islaamaatiif qabdu laaluu ture Rasuul sallallahu alayhi wasallam. Wanni inni dalagu hundinuu wanni san amantii Islaamaatiif bu'aa ni qabdi, benefinniisii diiniif jennaan itti ni seenna Rasuul sallallahu alayhi wasallam. Egaa bar maa jeen gaafa kaanii Faaximaadhaan yaa Faaximat bintu Muhammad sallallahu alayhi wasallam saliinii min maalii maa shi'ti. Laa. Qabeenya kiyyarraa waan feete na gaafadhu siifin kana jee qabeenya kiyyarraa. Ammoo diin Rabbii biratti taphni hin jiru. Gaafa kaanii duba gartee Rasuul sallallahu alayhi wasallam gurbaa tokkotu waa hateen saha. Gurbaan Sheekh Nuruddin yoon kararraa maqe kararra deebisi inshaallah. Gurbaan wayii hateen saha. Waa hannaan gurbaan gosti isaa beekamtu. Kana duba gartee eenyu itti erga Rasuulatti fudhanii Usaamaa kana hedduu jaalata Rasuul alayhi salaam Usaama ibn Zayd fuudhanii isatti ergan aboo mee yoo si harkatti nurraa daftee hin beeknu deem jaanii. Duba Rasuul Usaamaan dubbii jara kanaa fudhatee itti dhaqe jechuudha. Gizee itti dhaqe Rasuulli sallallahu alayhi wasallam fuulli isaa garagara ni aare ni dallane gar malee dallane. Maal jedhe? Wannummaan ummata Banii Israa'iil, ummata Yahuudaa halaake kana. Isaan keessaa tujjaarri ka sadarkaa qabu babeekamaan gizee waa balleesse hukmii Rabbii irratti hin dhaabanii jedhe. Gizee ammoo isaan keessaa namni miskiinaa da'iifni namni waa takka illee hin qabne waa balleesse shari'aa Islaamaa hukmii Rabbii fidaniiti irra dhaabanii jedhe. Achi booda dhaabbatee jaa Rasuulli maal jedhe sun law saraqat Faaximatu bintu Muhammad laqaxa'tu yadaha. Osoo intalti tiyya Faaximaan arraan tana kan waa hattu taate harkasiitiin mura jee Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Akkide diinaa Rabbii dhufnaan Rasuulli alaihi wasallam kun fira kiyya, kun intala tiyya, kun gosa kiyya, kun shanii kiyya yallam hin jiru. Because shara Allah taphni hin jiru shari'aa Rabbii bira. Ati gaafa diinaa Rabbii keessa akkanaa fi akkanaan godhaa jette gus ati Rabbi irraan beekaa jechuudha. Waan kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aala hikmaa fi beekumsa isaatiin buuse waan san hujumatti hiiku Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf wanni waan kanarraa barannu guddaan Rasuul sallallahu alaihi wasallam wanni Khadiijaa fuudheef guddaa maali akka bolola dhalaatii fi duba gartee dhalaa irraa bareedduu fuudhe akka namni hin jenne. Kaayyoon isaa diinaa Rabbii gaggeessuu turte malee alayhi salaam dhalaa babbareedduu filatee ambiyummaa himatee bashannanuu hin turre Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Tayyib, abbaan mana isii kan sadeessaa duba gartee Rasuula ture jechaan alayhi salaatu wassalaam. Rasuula kana duba gartee akkaataa itti wal fudhaniitu jira. Rasuul sallallahu alaihi wasallam osoo ambiyaa ergamaa tahee hin ergamin waan inni ittiin beekamutu jira Rasuul sallallahu alaihi wasallam. As-Saadiqul Amiin jedhamee beekamu ture Rasuul sallallahu alaihi wasallam. As-Saadiq dhuga dubbataa, Al-Amiin amanama. Liidara tokkorraa wanni eegamu guddaan kana. Warri duba gartee waa qoratu yeroo ammaa keessatti walii galaniitii jecha kana dubbatan. Nama nama hoogganee deemu, nama nama dura deemu tokko irraa wanti eegamu guddaan waa lameen kana. Dhugaa dubbachuu, amaanaa jabeessuu. Ati nama dura deemtee nama gannaan khalaas, namni nama dura deemee nama gane amaanaa uummata dila kanaaf akkamaa godhu si galtee. Wannummaan yeroo ammaa keessatti namni silaa mootummaadhaaf jinni aangoo himatu wanni hin dhabe kana. ሲሾም ያልበላ ሲሻር ይቆጫል። Namni gisee dura aangoo rabbe haffa godhume jira. Tamma biyyi keenyatti jirtu sanumaa jechuudha. Si galtee, wanni Rasuul sallallahu alaihi wasallam ittiin beekamu guddaan kan waa lameen kana. Zamana san laal, wanni amantii jaan hin jirtu. Namu wahuma duba gartee arke laata akkasii wajjin ummata jaahilaa san keessatti dhugaa dubbachuunii fi amaanaa jabeessuun sun waan jabduu guddoo takka turtee ja'an warri taariika odeessu. Ummata akkasii san keessaa Rasuulli alayhi salaatu wasalaam irra beekamaa isaanii ture alayhi salaatu wasalaam. As-Saadiq al-Amiin, takkaa hin kijibne Rasuulli alayhi salaatu wasalaam, dhuguma dubbatu. Amaanaa jabeesse. Duba Khadiijaa tana Rabbiin dalagaa toltuu si irraa haa jaalatu, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qabeenya itti kanne uumamumaan itti gadhiise, tujjaara turte. Qabeenya sii kanaanii shabaaba Makkaa, dargaggoota Makkaa daleessisachuu turte. Akkamitti qabeenya itti kanniiti? Qabeenya sii san dhaqaniiti waa bitanii, Makka Shaam dhaqanii waa bitanii fidanii Makkatti gurguran, tirfii harkatan adda hiratanii jechuudha. Kana afaan Arabaatiin mudaarabaa jaanii. Kan afaan Oromootti waan jaanii hin beeku. Tirfii san fuudhaniiti adda hiratan. Hirtaa jaaniin afaan Oromoo. Hirtaa jaanii jedha. Hirtaa san dura gartee adda godhatan jechuudha. Akkasin daleessisuuf turte. Kana waa'ee Rasuulaa kana dhageesse alayhi salaam. Namticha tokko kan maqaan isaa Muhammad jaamu alayhi salaam, As-Saadiqul Amiin, dhuga dubbataa kan amaanaa jabeessu tokko jira jechuudha keessa. Hogguu kana jaan barbaachistee Rasuula bakka jirutti itti dheeyte jaan alayhi salaam. Gabricha tokko qabdi, khaadima tokko maqaan isaa Meeysaraa kan jaamu Khadiijaa tanaatu qaba. Duba achi Meeysaraa jaaniin kun Rasuula ni yaame alayhi salaam, mee akkam arkite yaa ilma adeera kiyyaa jette. Yabna ammi, yaa ilma adeera kiyyaa, yoon qabeenya kiyya kanaan si dareessisee tirfii adda godhani akkamii? Tabaan Rasuul sallallahu alaihi wasallam miskiina ture. Gosti isaa jira, gosa akkasitti tujjaaraa ture. Rasuul sallallahu alaihi wasallam oo daataa ta'e hojii dalinaa jechuudha. Duba Makka irraa qabeenya isii kana fuudhee namticha Meeysaraa ja'anii kana wajjin baafatan harasha. Khadiijaan kuni Meeysaraa kanatti dhaamsa dhaammattee jaan. Mee namticha kana akka namni ganda keessaa isa odeessanii dhugumaan amanamaa dhuga dubbataa dhaamee naan qoradhuu jetteen. Amma namtichi Meeysaraa ja'anii kun gisee Rasuulaa wajjin deemu alayhi salaam dubbiin amma waan biraa bira kutte, waan biraa arguu eegale biratti. Rasuul sallallahu alaihi wasallam osoo deemaniiti gaaf takka gisee Shaamitti dhihaatan dhaqeetii muka tokko jala taa'ee jira. Muka tokko jala gisee taa'ee namticha tokko jira kan duba gartee amantii ummata Nasaaraatiin kan yeroo dheeraaf Rabbi gabbaru Buhayraa jaanii. Duba gartee Buhayraan kun harkeetii Meeysaraa kana yaala. Kootu jeen, gurbaan kun eenyu jennaan, yaaboo gurbaan kun dur nama tiiskee tokko ture, amma akkanatti duba gartee nu wajjin aggadaaf beeku yeroo duraa kan isaa jennaan, gurbaan kun nabiyyiidhaa beekii jeen jaan. Hayaaboo akkamitti nabiyyi jennaan, muka kana jala nama nabiyyii ta'u malee muka kana jala nam tokkollee nu hin taa'u, kitaaba isaanii keessa jira. Kitaaba ummata Yahudaatii fi Nasaaraa keessa jira. Nam tokkollee nu ummata muka kana jala hin taa'u jechuudha. Hogguu kana wanni san daran Meeysaraa ajaa'ibsiise maali? Gizee deemanii aduun tun oowwite Rasuula Rabbii alayhi salaam kophatti duumessi tokko gubbaa deema isa gaaddisa jechuudha. Gizee Rasuulli dhaqee taa duumessuun gubbaa. Gizee achi deemes gubbuma dhaabbata duumessi kun. Hanga aduun oowwii aduu kun deemu duumessuun kophatti isa gaaddisa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala durumaanuu Rasuula beekta alayhi salaam joollummaa isaatirraa eegaliiti haala da'waa itti godhu akkaataa inni anbiyaa itti ta'u mijjeessaa fi dhufee jira Rasuulaaf alayhi salaatu wassalaam. Amma Shaamni dhaqan meeshaanii bitan gizee Makka fidanii gurguran takkaa akka guyyaa sanii Khadiijaan qabeenya tirfii argattee hin beektudha. Dur fakkeenyaaf yoo doolaara kun takka argatte gaafa Rasuulaa sana sun ilaa doolaara 10,020 fa'aa argattedha. Within one time. So maaltu isi jala laal Khadiijaan aaqilaa jenneen namticha kana wahii keessa jira barakaa qabaa jechuu achumarraa fudhatte dura. Sanirraan Meeysara waan gizee Makkarraa harashaan deeman waan tahamee himeef gizee aduu keessa deeman duumeysi isa gaaddiseessu qabeenya isaa kana keessatti duba gartee iizii waa hunda Rabbiin isaaf godhuun kana hunda gizee himeef Khadiijaa keessa maaltu bu'ee ani namticha kana heerumuu qabaa jette jechuudha. Namtichi kuni wahumaan deema ani heerumuu qabaa jette. San dura Khadiijaan Rabbiin dalagaa toltuu isii irraa haa jaalatu osoo Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam hin heeruminiin duratti dhiirti Qureeshii keessaa ana jedhu kan bareedu kan maallaqa qabu kan gosa beekamtu raate meeqaan tan meeqa dhaqanii isii kadhatanii jirti. Kitaaba Siyar A'laami Nubalaa jedhamu keessatti Imaamu Dhahabiin gabaasee Khadiijaan yeroo jaahilummaa maqaa tokkoon yaamamuu turtee jedha. Maqaan isii kaanat tusammaa Axxaahira. Yaa Allah. Axxaahira jechuun qulqullooytuu jechuudha. Khadiijaan qulqullooytuu ja'amteetii yaamamuu turte. Maaliif qulqullooytuu ja'amtee yaamamuu turte jennaan zamana jaahilummaa san zinaa dalaguun is very easy. Dhalaan Arabaa tun hundinuu akkuma feete gabbaatee laaqqattee ol galti. Because shari'aan waan kanarraa isaan dhorkitu hin jirtu. Akkuma fedhan laaqqatan, akkuma fedhan ta'an, waan fedhan godhan. Zamana san keessatti Khadiijaan waan ummanni laaqqachaa ture san laaqqachaa hin turre. Qulqullooytuu intala if eeydu tahuu isii wayta hubatan dhiirtii Arabaa tun duba gartee irratti wal fixanii jaan, irratti wal dabaran tokko duba gartee isiin qeebaluu didde. Inumaatu ilaa haddii zinaa kun babal'achuu irraa kan ka'e intalti takka yoo fakkeenyaaf koottu zinaa natti dalagii jechuu yoo barbaadde wanni isiin gootu maali? Carqii diimtuu fuutee mana isiit irratti fannistii jaan. That means koottuu naaf ol seeni jechuudha. Na'uudhu billaahi min dhaalik. Ilaa haddii sanii zinaa babal'atee ture. Zamana san keessatti duba gartee hedduu if eeguu ture. Wanni intala dhalaatirraa eegamu guddaa guddaa waa lama. Alhayaa'u wal-iffa. Intalti dhalaa takka waan lameen kana dhabnaa khalaas. Wanta bu'aan qabdu. Wallummaan dhalaa faranjiitii fi dhalaa keenya adda garagar godhe waa lameen kana. Dhalaa Oromoo bira kottu uumamaan waan hayaa jiru qabdi dhalaan Oromoo. Wallahi. Uumamaani waan hayaa waan qaanfachuu jedhamu. Iffaa waan namaas iffaa jechuun iftiisuu of eeguu iban waan biraa bira kuttee namni maal naan ja'aa jette dhalaan ta'e. Kottu dhalaa faranjii bira dhaqi. Wanni hayaa jedhamu hin jiru. Nyaataas akkuma beeladaa kararra nyaachaa deeman. Yaani beekanii Ameerikaan duraa hojjetan. Gizee kofalanoo iyyeensi isaanii zaahiritti farshoo dhugdee galgala kana gizee gabbaatu akka illee jijjigaa deemti dhalaan. Hin jiru hayaan. Yoo zinaa taatu ittiiwuu bahanii akka beeladaa. Zaahiritti osoo ijaantu zinaa taatu. Si galtee dhalaan waan lameen kana qabaannaan maasha Allah milkooyti. Diin insha Allah baratteeti imaana sitti guuttatti. Alhayaa wal iffa. Qaanfachuu iffaatiifamu. Rasuul sallallahu alayhi wa sallam maal ja'a? Inna alhayaa'a wal iimaana qurinaa jamii'aa fa'idaa rufi'a ahaduhumaa rufi'a al-aakhar. Akkas jedha Rasuul sallallahu alayhi wa sallam. Qaanfachuu fi iimaanni walitti hidhaadha jedha. Inuma dhalaan iimaanaan qaba hin qaanfadhu hin dalee. Niin qaanfadha iimaana hin qabuun yalla wali hidhaa jechuudha. Yoo tokko kute kaanis jala deema jedha Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin shamarran keenya waan lama kana itti haa hidhuu. Uumamaan qaba Rabbi itti haa ta'uuf inshaallah. So wanni Khadiijaan ittiin beekamtu waan lamaan kana. Duba khaadimtittii takka qabdi, maqaan isii Nafiisaa jedhamti. Khadiijaan kun bira teesseeti jaalala Rasuula kanaaf qabdu alayhi salaatu wassalaam bira teesseeti dudubbachuu eegaltee jaan. Khadiijaan Rabbiin dalagaa toltu isii irraa haa jaalatu. Hogguu kana duba gartee maal jetteen Nafiisaan kun? Maaliif duba gartee isa kana hin heerumnee jennaan, akkamittiin isa kana akkadhaa jetteen. Tanaanaa sirraa fixaami jetteetuma biraa haa ta'u. Dhalaan gizee aqliin sii jaajee, very smart beekta. Duba intalti Nafiisaa jaaniin tuni deemteeti Rasuula bira teessee alayhi salaatu wassalaam, maaliif hin fuune ati, ilaa yoom akkana deemtaa itti haasofte itti haasofte. Hogguu kana Rasuul sallallahu alayhi wasallam, yaa boo, eessaa hin arkadhaa jennaan, ani intala takkaan sii qabaa jetteen. Intala akkaan bareedu, tan qabeenyaas qabdu, tan duba gartee gosti isiitilleen gosa beekamtuu taate, tan amanamtuu taate, tan hayaa qabdu faarsite. Hogguu kana Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, yaa boo, karaa kamiin, eenyu isiin tun jennaan, Khadiijaadha jettee jechuudha. Hogguu kana Rasuul sallallahu alaihi wasallam, yaa intalti tun nama isarra tujjaara, nama beekamaa, Rasuulli nama miskiina alayhi salaam, abootun humnatiyyaa oli jennaan, atummaan hayyami, anaatutu sirraa gabaabsaa jette. Wallahi yoo rakkadhe maashaallah jee jechuu Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Duba gartee akkasitti walitti dhufan, wal fuudhan. Gaafa duba gartee wanni ajaa'iba isittu ammaas dubbiin ajaa'ibaa, gaafa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam Khadiijaa kun umriin isaa meeqa turte? 25 turte laala. Inni amata 25. Khadiijaan hoo meeqa turte? Amata 40. Okay. Ati nama dardaraati. Intala amata 40 ni fuutaa? Mee isin keessaa tokko mee asaa bahu. Ani inshaallah intala amata 40 tana dura jaarsa lama heerumtee jirtu, ta ilmaan sadi qabdu niin fuudhaa kana. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala durumaanuu akka ololli tokko illee isarratti hin deemne haala mijjeesseef. Egaa jechuun kun nama shabaaba, Rasuulli ni bareeda ammaas bara alayhi salaatu wassalaam. Wallaahi ja'an, fuula isaatii fi ji'a aduu addan baastu yaa Rasuul sallallahu alayhi wasallam. Hedduu nama bareedu, nama uumamaan urgaawaa fi dafqi isaanii urgaawa Rasuul sallallahu alayhi wasallam. Maali yaa bareedina isaa akkam jeetiin si hima Rasuul sallallahu alayhi wasallam. Nama bareedaa, nama amanamaa, nama dhuga dubbataa, hawaasa keessatti fudhatama qabu. Nama akkasiisan ta'ee bar intala bareedduu xiqqoo qaccee ta'ana jette luqqisuu danda'a Rasuul sallallahu alayhi wasallam. Akkasii wajjin intala amata 40 tan jaarsa lama isa dura heerumtee jirtu, tan ilmaan sadi qabdu fuudhe Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Mee akkamitti amma namticha kanaa kun bololo dhalaa qabaa jettaan, sammuu kamiin jettaan jechuun hin dandeessu. Gaafa Rasuul sallallahu alaihi wasallam Khadiijaa dura dursu fuudhu umriin isaa amata 25 turte. Isiin ammoo umriin isii amata 40 turte, but Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka intala duraatitti Khadiijaa bareecheef jira radiyallahu anha. Duba Rasuul sallallahu alaihi wasallam ilmaan duba gartee jaha Khadiijaa irraa argate. Mee eenyutu naa hima? Ilmaan jaha. Hayyee. Ustaaz Ibsaa. Ha? Ilmaan torban irraa Ibrahim malee jahan ka Khadiijaati. Maqaa isaanii eenyu mokkorame? Abdalla. Abdallah takka. Daddarbadhaadha. Faaxima. Faaximaa lama. Ummu Kalthum. Ummu Kulthum. Ummu Kulthum sadii. Ruqiyya. Afur. Ibrahim. Ibrahim Kamaariyaa fi Qibxiyyaati. Ruqiyya. Abdalla, Qasim. Qaasim. Meeqa gunne? Shan. Ruqayya. Ruqayyaa jenne, shamarran takkaa fi Fatima, Ummu Kulthum, Ruqayya, Zainab. Zainab. Riwaayaa biraa keessa torba warri jirus ni jira, saddeetis warri jiru ni jira. Gizee jaha jennu jahanuma mala koyne kana. Dhiira lamaa fi dhalaa afur. Dhiirti lameen Alqaasim isa dura dursoo isirraa argate, achi booda Abdallah argate Rasuul sallallahu alaihi wasallam, Zainab, Ruqayya, Ummu Kulthumii fi Faaxima jahan kana. Gizeen itti duba gartee saddeet jennu warri duba gartee. Dhiira biraa dhiira afurii fi dhala afur irraa argatee jaan. Axaahir Axayyib itti dhaan sadee kana tahaa jechuudha. Ammoo riwaayaan sahiihni irra hedduun akka duba gartee Rasuul sallallahu alaihi wasallam ilmaan jahan kana qabaachaa ture ibsa. Jahan Alqaasim takkaffaa, lammaffaan Abdallah, sadaffaan Zainab, afuraffaan Ruqayya, shanaffaan Ummu Kulthum, jahaffaan Faaxima. Gaafii qabdaa, Daawud? Ha? Isiniin gaafadha, qabadhaahi. Rasuul sallallahu alaihi wasallam ilmaan jaha qaba. Ilmaan saddeet walii geessi jira. Jaha ammoo riwaayaan irra sahihi. Alqaasim, Qaasim, yaa Abal Qaasim jechuun ture Rasuul alayhi wasallam. Abdallah, Zainab, Ruqayya, Ummu Kulthum, Faaxima. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qaasimii fi Abdallah isaanii ijoolleetti irraa fudhate. Isaanii ijoolleetuma Rasuula irraa fudhate. Maaliif jennaan, yoonii fi ijoolleen tun kan gurguddatu taate anbiyaa ta'uu isaanii shakkiin takka illee hin jirtu. Ammoo inni kaana khaatamu nabiyyiina wal mursaliin. Khaatima duba gartee goolabiinsa mahayyii ambiyootaa ture Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Duba gartee akkasumatti Zainab namticha maqaan isaa duba gartee bakka tana xiqqasho dhaabbachuu fedha, Abul Caas ibnu Rabiic jaaniin tokkotu fuudhe duba. Zainab namticha Abul Caas ibnu Rabiic jaaniin fuudhe. Ruqayyaa fi Umm Kulthum eenyu fuudhe? Uthmaan ibn Affaan. Uthmaan. ولذلك كان يسمى ذي النورين. عثمان بن عفان isaatu Rasuuli sallallahu alaihi wasallam dubra isaa babbareedoo lamaan Uthmaaniif kan dura Ruqayyaa kan deebi'e, Ruqayyaan irraa duraan deebi'ee Uthmaaniif Ummu Kulthumitii deebi'e. Faaximaa hoo eenyu fuudhe? Ali ibn Abi Talib fuudhe. Wanni Rasuuli sallallahu alaihi wasallam dalagaa ture waan ajaa'ibaati. Hoodhoo fanni beeka Rasuuli sallallahu alaihi wasallam akka abbaa zamanaati miti. Ilmaan isaa dubra isaa babbareedu akkasii kanne akkasii deebi'ee Abubakar irraa Aishaa fuudhe. Umar ibn Khattaab irraa Hafsaa fuudhe. Ummata kana karaa hundaanuu seenee jira Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Qabee jechuun هكذا يكون أحوال الداعي. Waan ajaa'ibaati. Iban adeemsi wanni Rasuul sallallahu alaihi wasallam godhaa ture waan nama wali hidhu, waan firummaa namaa jabeessu, waan rahimummaa namaa jabeessu, waan duba gartee jaalala namaa walitti hirkisu godhaa ture. Sanirraan anbiyaa isaaniiti, imaama isaaniiti, amiira isaaniiti Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Duba namticha Abul Aas ibn Rabiic ja'anii kanaatitu Zainab fuudhe. Osoo duba gartee islaamummaan kun hin dhufuni ol fuudhan. Gaafa islaamummaan kun dhufte Zainab ni islaamoyte. Abul Aas ibn Rabiic kun dideeti kufrummaa isaa irra taa'ee jira. Wayta kana duba gartee maaltu tahame? Lolli Badrii dhufe. Gizee lolli Badrii kun dhufe, Abul Aas ibn Rabiic jaarsi Zainab kun jechuudha ummata Qureeshiitii wajjin Rasuulaa loluuf bahe jaan alayhi salaatu wassalaam. Ha? Osoo intala isaa qabuuti gaa diina mabar hangi garii warri Rasuula garagalee kun soddaadhaa huban. Adeera Rasuulaatitti garagalee sun Abu Lahab. Gaafa mawsima hajjiidhaa jaan, gaafa mawsima hajjiidhaa Rasuul sallallahu alaihi wasallam da'waa godhuuf gizee gabbee adeerii isaa muka tokko qabatee jala gabbaa. Gizee Rasuulli hin dhagayinaa, maraataa keenya shanshalata mureen manaa gabbee mataan isaa waliin dalagu, waan inni dubbatu kanaan hin booji'aminaa. Adeerri isaa jala dhaabbatee Rasuulli ganama bahee galgala galaani, kunis ganama baheeti galgala gala dalagaa godhatee muka qabatee mana jala dhaabbata. Mee ati amma adeera akkasii tokko Rabbi yoo sirra kaa'e kam ta'a? Xiqqaa ani sumaan ajjeesee dha kaftu godhaa maa godhaa. Kun gaanumaatu soddaa keessaa lolu bee. Soddaa bara adeerri. Adeera jechuun bakka abbaa jira. Abbaan kee gizee abbaan kee kasi dhale si dura dhaabbatee waan ati gootu hunda aboo maarreen kiyya kun akka bakka ati deemtu iba yoo maraataa illee taate sassataruu qabaani mata walakkaa dhaabbate yaa aboo akkana narraa ta'e du'aa inaa godhaa jechaa wala maal gootu. So akkas ta'e. Osuma soddaa isaa intala isaa qabuutti gabbee Rasuulaa oluuf alayhi salaam. Akkuma beekamu lola Badrii Rasuulaatu mo'ate alayhi salaam. Ummata gurguddaa Qureeshii daaraa godhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Ni fixe. Duba gartee garii isaanii ni booji'e. Abul Aas ibn Rabii kun warra booji'ame san keessaa tokko. Laal. Amma booji'e soddaa intala isaa qabaa miti. So maal godhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam? Ummata booji'ame kana Qureeshiin maallaqa gurguddaadhaan akka baasan godhe Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Garii isaanii maal godhe? Warra maallaqa hin qabne, warra barreessuu danda'utu jira, warra barreessee dubbisuu danda'u. Akka ijoollee xixiqqoo Madiinaa keessatti guddachuu jirtu akka isaan barreessanii dubbisuu danda'an, akka isaan barsiisanii hiikaman godhe. Mucaa tokko fuudheetti kana mucaa kana guyyaa hanga kana ibsa keessatti barreessuu dubbisuu ni barsiisa, ni hiikama jechuudha. Kun wanni si garsiisu Rasuul sallallahu alaihi wasallam iban beekumsaafillee hedduu akka yaaddawaa ture si garsiisa Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Si galee amma gaa bargaa tala dhalaa tana jaan qullaa dhaabdee jaan haadhaa fi abbaa isii as dhaabdee jaarsa isii yoo dhaabdee eenyu jala tokkotti jaan daawwe jaarsuma jala tokkotti jaan. Yes. Kanuma haadhaa fi abbaa isii keessaa baatee jirtu jaarsi kun hedduutti jamaa dhalaa tana. Duba gartee Zeynabaan teenyaas Rabbiin dalagaa toltuu isirra haa jaalatu jaarsaa miti ree maal goote? Siistama fayyadamte. Maaltu Rasuula Rabbii alayhi salaatu wasalaam qalbii isaa jiisaa? Rasuul sallallahu alayhi wasallam amma gaalola Badrii jechuun eega Khadiijaan duutee boodaa beeka. Khadiijaan Rasuulli ergamee amata 10ffaa irratti duute. Achi booda amata 3 Makka taa'eeti Madiinatti godaane Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Lolli Badrii eega Khadiijaan duute booda amata 5 tahamee tuufan taa'e. Wanni ati akkaan qalbii Rasuulaa itti qabuu dandeessu jaan alayhi salaam Rasuula sallallahu alaihi wasallam iban jecha Khadiijaan dur dubbachuu turte yoo bira teessee dubbatte. Waan dur Khadiijaan godhaa turte hunda yoo ati kan godhu taate jaan Rasuul qalbii isaa ni laaffate jaan. Aslan numaa hojii nama laafaadha. Kuni hedduu Rasuul sallallahu alaihi wasallam Khadiijaa jaallachuu ture. Mana keessa seenee numa boo Khadiijaan godha Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Yoo takkaa dullattii takka arke fuudheeti ansoolaa safaa fuudhee afeefi taa'i jaan. Maali jecha Aishaan bar intalti tun gaafa Khadiijaan jirtu dhuftee na ziyaaruu turte. Nyaata faa godheeti saahiboota Khadiijaatiin Madiinaa keessa erguu ture Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Seenee ba'u Khadiijaa, Khadiijaa, Khadiijaa. Gaafa haa kafarte gaafa Aishaan ilma namaatiin dhalaan ni hinaafte. Yaa wamaa dullattii tana dubbachaa ooltaa? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa intala bareedduu qaccee intala dubraa ta'e sii dhaattu bakka sii buusee jennaan Rasuul sallallahu alaihi wasallam laa dhageeyteen yaa Aisha. Gaafa dura gartee ummanni kee na kijibsiise isiin na dhugoomsite. Qureeshiin na kafartee isiin natti amante. Qureeshiin na dhoorkattee isiin naa hannite. Qureeshiin firraa na murtee na fageestee isiin na maxxanfatte. Abadan nam tokko illee isin ga'u jira Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Hedduu duba gartee Khadiijaa tana jaalachuu ture. So amma Zeenab maal goote? Jaarsa isii kana hidhaa baasuudhaaf takkaffaa maallaqa inni hidhaa itti bahu qopheessite. Lammeessoo gaafa Zeynab kun gurbaa kana heerumuu deemtu haatii isii Khadiijaa waan mormaa tokko kenniteef. Waan mormaa san fuuteeti maallaqa san keessa keesseeti fuutee dura gartee Rasuulatti ergite alayhi salaatu wassalaam. Rasuulli gizee fuudhee adda godhu waan san arge jechuudha. Wanni san ka Khadiijaa akka ta'e hubate garaan isaa laafate Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Maallaqa sanis irraa fuune bilaashitti fuudhee duba gartee ballama seese Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Maaliin seese? Akkaanii fi intala isaa osoo hamtuun takka illee nu hin xuuyne jaartii isaa Madiinatti akka isaa erge. Because inni kufrumarra jiraani isin islaamarra jira. Dafii intala tiyya Madiinatti naa ergi. Hogguu kana duba gartee Abul Caas ibnu Rabii kuni ballama Rasuulaaf seene alayhi salaam wallahi siif hin erge asuma keessaa gabaasii jechuudha. Haaya. Amma maal godhee? Asii ka'eeti Makkatti galee akkuma mana ol seeneen hayyee dafii qophaawii jechuu Khadiijaan eenyu Zeynabii. Maali abbaan kee akkana si barbaada. Haaya egaa kunis abbaa si ni jaallatiimi darsa isii walitti qabatee obboleessa isaa tokko itti godhe Amr ibn Rabii' riwaayaa biraa keessatti Kinaana ibn Rabii' jedhama fuudhee itti godhe. Obboleessi gurbaa kanaa kun hedduu daffaara nama sodaatu waan takka waan sodaa jedhan qabu jedhan. Zamana san keessa beeki namni dhooysaan islaamaa dhooysaanii hijiraa bahuu ture. Because ati zaahiri baatee Makka irraa Madiina deema Abu Sufyaan faas dhageenyaan baruma sirraa dabarsa. Namni hin jiru. Si galtee? So ibiddaati jira ummata kana. Rasuulli alayhi salaam ummata gurguddaa isaanii nan 70 fixe lola Badrii keessatti eelatti isaan hafe. Abii Jahal, Abuu Lahab, ummata gurguddaa jira tokko Uqbat ibnu Abii Mu'iit hunda achi fixe Rasuul sallallahu alayhi wasallam. So ummanni kun madaa qaba. Osoo madaa qabanii ati zaahirii baatee ani amanee Rasuula biratti deemaa jechuun dhaga'uu hin danda'an. Hayya. Amma gurbaan kun maal godhee Rasuul sallallahu alaihi wasallam Zayd ibn Haarithaatii fi nama tokko fuudheeti nunoo intala tiyya isaan kana naa kannaa inni. Jarri kun Makkaan seenan because yoo seenan hin dhiisan moggaa Makkaa dhaabbataniiti eegan. Abul Aas ibn Rabii keenya kuni maal godhee intala qopheessee obboleessatti kannee obboleessi seeyfi isaanii qopheeffatee xiyyaa isaanii qopheeffatee zaahirumatti erge jechuudha. Ani intala Rasuulaa fuudheetiin alayhi salaatu wassalaam Madiinaa erguuf deema tokkoon keenatti as dhiyaatee ijatee ni si beesa. Ammoo hogguu kana gizee namni teessee kee xiyyuma baaftetti dubbisa. Xiyyaa yoo darbate hin saafu jaan nama inuma nama haxa'uu miti. Hogguu kana maaltu tahamee jiru Abu Sufyaan please mee chaansii xiqashoo naaf kanni si wajjin haasa'uu fedhaa jee. Haaya seefii isaa jeeffatan yaa ilmaa jara kiyyaa dhaga'ii jee. Amma je'een akkana Nabi Muhammad nu godhee ichittis qaanyoonee gallee jirra. Arabni ala kana akka ajaa'ibaa nu haasawu jira. Osoo duba gartee amma nuti waan takkallee hin goone nagayaan intalti tun magaalaa tana keessaa baatee osoo namni takka itti hin dubbanne akkanuma deemtu xiqasho moo nutiif qaanyee shee yaa aboo maqaalee nu qaanyeesii miti. Ee akka namni duba gartee akkuma nama kaanii intalti Rasuulaatilleen alayhi salaam dhokottee deemtee akka jiru galgala gizee namu adda gale fuudhii gabbaasi deemuu jedhan. Ammoo osoo amma nuti harkinu tana nu qaanyeessin jedhan. Tanarra walii galanii ni deebi'an. Dubbiin xiqasho gizee dafi jettee namuu intalti Rasuulaa alayhi salaam deebisanii jechuun magaalaa keessa gizee faca'an halkan dhoysaan fuudhee baasee duba gartee eenyu geesse. Zayd bin Haarisaa faadhatti geessee jira. Duba Zaynab bintu Rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam nagayaanii Rasuula Rabbii bira deemte alayhi salaam. Achi booda ammaas xiqqasho eegaa turan booda Abul Aas ibn Rabii' kun jechuun amata 5 eegaa haadha mana isaatiin adda ba'e laal amaanaa guutee mana namticha kun. Egaa jaartii isaa takkaan jaalatu fuudhee erge innis nagaan hidhaabee kunis kanne. Amma naggadaaf Shaam dhaqee gizee as deebi'u garii sahaabaa karaa qaba jechuun namicha kana. Gaala dhibbaa fi meeshaa hin deemuun hunda harkaa fuudhan jechuudha. Warra isaa wajjin deemus booji'anii Madiinaa geessan inni akka ta'utee harkaa baafatee dhokatee ofe amma. Amma duba gartee osoo nam takka quban qabne meeshaan akka jirtutti Madiinaa seente. Inni kunis toora harka leelii kana fuula isaa cufateetuma dhokotee eenyu bira dhaqee Zeynab bira dhaqee jechuudha. Yaa Zeynab ajiiriini yaa aboo nafiisii harka kanneen jeen jechuudha. Amma maal goote Zeynab Rabbiin dalagaa toltuu isii irraa haa jaalatu. Gizee Rasuulli salaanni subii giyyaa alayhi salaam mihraaba seenee namuu hidhate amma gizee nama Allahu Akbar jedhe khalaas namni dubbatu wayii jiraaree. Achi keessaa hiikee jee. Hayna quba qabaadhaa jaarsi kiyya na bira dhufee jira ani isaaf nagee kanneetiin jira tokkolleen akka hin tuqne na quba qabaadhaa dubbiin gurra Rasuulaa seente alayhi salaam. Hogguu kana Rasuul sallallahu alaihi wasallam because wanni akkas gooteef maaliifi? Egaa amma yoo inni kun dhufee Rasuulatti dhufee maarree kan jiru taate laa waan intala isaa qabuu fi Rasuulii irra kutee fi waa hedduu namni dubbataa mi alayhi salaam. Gizee salaata fixan sahaabaa isaa garagalee yaa Rasuulli alayhi salaam yaa sahaabaatii waanii an gurraan dhagee kana isinoo dhageessanii je'een hogguu kana ee dhageenyee akkam jettanii jennaan dubbii si qabdi jaanii ni argama. Aboo gaa nama nagee naa kannaa jee akka kane ajjeesuun maqaa keenyallee miti shari'a islaamaatii miti an nagee kannee miti isin akkam jettan nutiis nagee kannee jettan sahaabaan jechuudha. Amma duba gartee isa kana ni yaame Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Ummata meeshaa irraa booji'es ni yaame. Meeshaan isa waan akka hin tuqamne gaalli dhibbi meeshaa wajjin tiraaka 100 meeshaa wajjin akkasumas hojjeta jechuudha. Amma maal godhee Rasuul sallallahu alaihi wasallam meeshaa isa irraa fuutan kana yoo fudhachuu feetanis mirga qabdan ni booji'an ree mirga qabdan. Ha? Because kuni osoo ballama wal hin seenne, osoo sulhii Hudeybiyaa hin balleessineen duratti, hin barreessineen duratti, Qureeshiin naggaadee Islaamaa harka takka hin dhiistu. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam naggaadee Qureeshii ta meeshaan deemtu harka takka hin dhiistu irraa fudhata jechuudha. Lola jiran jechuudha. So akkuma booji'amuutitti ilaalama. Yaa sahaabaa tiyya, waan isarraa boojitan kana yoo kannuufii feetan mirga qabdan. Yoo ammoo lakkii ni fudhannaa jettanis mirga qabdan jennaan, yaa Rasuulallah sallallahu alaihi wasallam, aboo atuu dhiistee fi nutillee kaninii fi jaamna jechuudha. Rasuul sallallahu alaihi wasallam, amantiin Islaamaa tun amantii hangam akka laaftu taate, amantii jaalalaa, amantii waliif irra kutu akka taate sammuu isaa keessatti uumuu barbaade jaa Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Amma duba gartee ummanni sahabaa kun maal jedhan? Yaa aboo, adeero, gaala dila kana hunda fuutee achi dheexee nu kasaasin, islaamaawi hanga tokko as dhufate, hanga tokko as fudhadhu jedhanii jechuudha sahabaan. Hogguu kana maal jedhe jechuudha? Boo bi'sa maa qultum yaa akhi, hin islaamaa isiniifis hin kennu jedhe. Duba namtichi wahii sammuu isaa keessatti uumame. Maaltu uumame? Gocha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam osoo isan tuqne nagee isa godhuu, meeshaa isaa takka osoo irraan boojine dhibbaa dhibbatti guutuu guutuutti fuudhee harka isaa kaayu sammuu isaa keessatti waa uumte. Oo, wanti tun wahuma dhugaatii jedhe. Gaala dhibban san fuudheetuma eessa dhaqe? Makka dhaqe. Amaanaa ummataa fuudhee takka takkatti galcheef. Wanni isin narraa qabdan ni jirti, hin jirtu, meeshaa teenya dhibbaa dhibban nu galchite akkasii ee. Eega amaanaa teessan narraa fudhattan na dhagaya, ani ammaan tanarraa eegalee ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hay, maaf achitti islaamaa hojjetin islaamaa? Ni galee? Yoo islaamaa'uu fedhe achitti inni islaamaa'uu jeen. Wanni immoo achitti islaamaa'uu godhee isin duratti akkaan islaamaa'uu nu godhe. Booda amaanaa keenya nyaatee duba gartee Nabi Muhammad sodaaf islaamaa'uu naan jettanii jeen. Amaanaa keessan hin nyaanne, ani ammoo Nabi Muhammad sodaadhee osoo hin ta'in alayhi salaam, wanni inni deemuun amantii inni deemuun tanaafitu amantii dhugaatii jeen jechuudha gartee. Achi booda Makkaa keessa hin teenye, karaa Madiinaa godaane, amata 5 guutuu haadha mana isaati wajji wal argine. Zaatu kee? Ayi, inshallah. Amata 5 guutuu haadha mana isaati wajji wal hin argine. Duba gartee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam gizee Abul Aas ibn Abi Rabi Madiinatti godaane nikaa dursan godheeti Zeynabaa duba gartee deebiseefi jaara. Hayyee, sadarkaan duba gartee Khadiijaan insha Allah amantii Islaamaa keessatti qabdu maal akka fakkaachaa ture fi Islaamummaa tana keessatti isiin qooda akkam qabdi, wanni isiin Rasuulaaf goote alayhi salaam, akkasumatti wanni isiin diin Islaamaa kanaaf gumaachite hoo maali waan jiru insha Allah fedhinnaa Rabbii guddaatiin baruu laalla. As'alullah jalla wa ala an yanfa'ana bima sami'na wa an yaj'alana mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, innahu waliyyu dhalika walqadiru alayh. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا رب صومنا خينا نورا قبل، يا رب تاؤنس أمتين خنا، يا رب نورا قبل، يا رب تاؤنس دلين تني اتقام، يا رب قل، يا رب تاؤنس دبغتي ركون تني فرمات تيرتت، يا رب قل، يا رب تاؤنس إبد جهنم را اتبلسون، يا رب قل، يا رب تاؤنس خنا دبغتي تاؤنس ستان خيني اتي fayyaa argatu, yaa Rabbi nuuf godhi. Yaa Rabbi, ibaadaa keenya nurraa qeebali. Yaa Rabbi, haawwan keenya, shamarran keenya babbareedoo kana jannata keessatti ollaa Khadiijaa yaa Rabbi nuuf godhi. Yaa Rabbi, shabaaba keenya babbareedaa as taa'u kana, yaa Rabbi, kan bultii hin qabneef, yaa Rabbi, intala diin qabdu yaa Rabbi kaneef, kan bultii harkaa qabu, yaa Rabbi, ilmaan isaa ilmaan diin godhiif. Yaa Rabbi, alaa mana isaanii nagee godhi. Yaa Rabbi, hamtuu isaan quban qabne hundarraa yaa Rabbi tiisi. Yaa Rabbi nurraa qeebali, yaa Rabbi nurraa qeebali. Aamiin, aamiin. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.